Kaardii kana fayyadamee mootummaa biyyaaf ta'u, mootummaa ce'umsaa, mootummaa biyya kana jijjiiruu danda'u filachuudhaaf qophaa'een jira. ይሰራልኛል፣ ያሻግረኛል። Naa hojjeta, naa ceesisa, biyyattii gara badhaadhinaatti ni ceesisa, biyya misoomsaa qixa biyyoota guddatanii akka taatu ni taasisa kaniin jedhee filachuuf qophiidha. Kaardiin fudheetti fayyadamee mootummaa boru naaf ta'u filachuu fi murteen na harka jira waan ta'eef ani itti qophaa'eera. Nu ta'a, boriifis dhalootaafis na galagala kan jennee amannu filachuudhaaf qophoofneerra. ለራሴ ይበጃል፣ ለሀገራችን ይበጃል፣ ለቀጣይ ትውልድ ደግሞ ይበጃል ብሎ የሚያስበውን፣ ከልቡ የሚሰራውን፣ ሀገርን ለመለወጥ ቀን ሌሊት የሚተጋውን መምረጥ አለበት ብዬ አስባለሁ። Anaaf ni ta'a, biyya kiyyaaf ni ta'a, dhaloota boruuf ni ta'a. Garaadhaan isa hojjetee biyya jijjiiruu danda'u, uummata fayyaduu danda'u, isa walqixxummaan uummata biyyattii tajaajiluuf dhama'u, halkanii guyyaa hojjetee biyya kana ceesisuu kan danda'u filachuuf qophaa'eera. Ani kanan filachuu danda'u kan biyyaaf bu'aa buusu, kan biyyaa fi waan hundumaa deebisu, gaaffii uummata kanaa kan deebisu, han biyyaaf ta'u nan filadha. Mootummaan barbaachisu biyya kanaa mootummaa qorraatii ta'e, kutataa, ilaalee bitaa mirga ilaalee biyya bulchuu kan danda'u እና hundumaa qixxee ilaalee kan bulchuu kan danda'u. ለህዝብ ያላቸው አመኔታ፣ ለህዝብ ያላቸው ቅርበት Amanamummaanii fi kabajni isaan ummataaf qaban, ummata tajaajiluuf kutannoo isaanii laalleeti filachuu kan qabnu. Kanaan dura mootummoota dabran argineerra. Kamtu biyyaaf hojjetaa, kamtu ummata biyyattii fayyadaa kan jedhu argineerra. Kanaaf isa biyyaaf of kennee hojjetee hojjisiisee biyya jijjiiru, kan biyya guddisu filachuun barbaachisaadha. Mootummaa biyya kana mootummaan barbaachisu mootummaa hunda galeessa, waa hunda danda'u, gaarree yaraarree hunda danda'ee biyya kana ceesisuu danda'udha. Mootummaa danda'aa ta'e, dandeettii guddaa kan qabu, obsee kan jiraatu, biyya kana ceesisuu kan danda'u, misooma biyyattii kanaa addunyaan iddoo addunyaan geesse kanaan gahuu kan danda'u, milikkita yookiin fakkeenya ta'ee kan argamu argamaa irra jiruu fi gara fuulduraatti argamuu kan danda'u mootummaa akkasii filachuu qabu kan jedhudha yaadni. Waggaa 5 naa ta'a, na tajaajila kan jettu ofii keetti madaaltee raawwatte wanna harka kee jiru boru ofii keetti itti gaabburraa amma waan jiru waan tanaan dura immoo turre gaarii isaa fi yaraa isaa adda baafattee carraa ittiin murteessitu. ህዝቡ ሊያስብ የሚገባው ማን ነው እችን ሀገር ሊመራት የሚችለው? Uummannis yaaduu kan qabu eenyu biyya tana bulchuu kan danda'u, eenyu biyya kanaaf garaadhaan of kennee kan hojjetu, kan biyyattii guddisuu danda'u, dhaloota boruu fi yaadee kan hojjetu adda baasee filachuudha qaba. Uummata biyya kanaaf ta'u, mootummaa biyya kana jijjiiruu danda'u, mootummaanis jechuun uummannis ni beeka waan ta'eef, kan biyya kana jijjiiree ce'oosisuu danda'u uummanni filachuu qaba. ለሀገሬ ምን ይጠቅማል፣ ለትውልዳችን ምን ይጠቅማል ብሎ አስቦ Biyya keenyaaf maal fayyada, dhaloota boruuf maal yaada jedhanii yaadanii filachuu qabu. Murteen harka isaanii jira waan ta'eef, mootummaa boru biyya ni guddisa, gaafilee keenya ni deebisa jedhanii yaadan yoo filatan boru itti gammadu.